قرآن كان نمني جالت كلين كشير ولف قد أجري ترقت إن شاء الله خيري قرآن كان دبا نوان تئف كتابو لي ربين بوسة كيسا كتابو لي علمي نمان لي برسي الدنيا كان كيسا جيران كيسا كتابني osoo badee addunyaa kanarratti deebi'uu danda'u qur'aana rabbii qofa. Sababni isaas muslimtoonni qur'aana kana haffadan miliyoona hedduu waan ta'aniif kitaabolee jiran keessaa kitaabni ati isa dubbisuudhaan ajri itti argattu qur'aana rabbii qofa. Kitaabolee addunyaa kana keessa jiran keessaa kitaabni osoo irraa hin dhifamin osoo itti hin dabalamin waggaa 1400 ol lakkoofsise qur'aana rabbii qofa. Qur'aanni kuni nama obsa dhabeef obsa, nama karaa dhabee karaa jallataarra jiruuf karaa qajeelatti agarsiisa. Nama dhukkubsatee dawaa barbaaduuf qur'aanni kuni dawaadha. Ibnu Rajab akki jedhe dalagaalee sunnaalee keessaa dalagaan jaalala rabbii ittiin argatan tokkoffaa irratti qur'aana kana qara'uudha jedhe. Aalimtichi guddaan Sufyaan ibnu Uyaynaa akki jedhe man ahabba al-qur'aana faqad ahabba Allah. Namni qur'aana kana jaalate rabbiin jaallate jedhe. Kitaabolee addunyaa keessa jiran keessaa kitaabni ati irra deddeebitee qara'uudhaan hin moofamne, kitaabni yeroo kamiyyuu haarawa, kitaabni yeroo kamiyyuu mi'aayu, kitaabni yeroo kamiyyuu urgaa'u qur'aana rabbii qofa.